ilmoon gootaa gootuma jette Oromooni. Elemoon akaakilee wadaay galmoo hormoosooti. Wadaay galmoo hormoosoo jechuun gaafa lola calii calanqoo abbaa gadaa yeroo sanii sirna sanii ture. Bulchiinsa yeroo sanii nama bulchaa ture. Wadaay galmoo hormoosoo kun akaakilee elemoo aliitii jechuudha. Kanaaf yeroo sanitti akaakileen isaa kun bulchiinsa cabinsa lola calii calanqoo sanitti nama hirmaachisee dura dhaabbatee aarsaa guddaa kan ture bulchiinsaan taligaa kan ture wadaay galmoo hormoosootichirraa si dhufuun barbaade. Kanaaf bakar waareetii wajjintee bulchiinsaa jechuudha. Bakar raayyaa ittisa biyyaa guutuu wadaay galmoo immoo bulchiinsa yeroo sanii nama hoogganaa ture. Elemoo aliitiif akaakilee taha. Kanaaf elemoon ichirraa waan eenyummaatiis waan maalummaa keenyaatiis ilmoon gootaa gootuma gizee jaan ichirraa dhaalaa dhufee jechuudha. Elemoon artistoota afran qalloo warra akka Alibirraa, Shantam Shubbisaa, Nuhoo Goobanaa, Almaas Tafarraa warroota kana wajjin warra artii Oromoo biqilche jechuu dandeenya.